Waraqaa maali as baafte? Namni kan hiikaa. Waraqaa maali as baafte ati? Kan hiikaa. Kan haa maali? Nikaa godhe kaa. Ta eenyu ni haa godhatte? Namitti waliin jiru sun. Tami na keessatti ati ni haa godhatte tun tami haa tami ati. Ati quuftee miti. Quufee ee quufee ee quufee ee quufee. Tami namittiin ati ni haa godhatte tun. Laa quuftee miti jedhe. Ee quufee. Ee quufee maal fidda? Ani era kaballaa jidaaraa sin buusa. Jiika attana qofa beektaa bartanuu qofa beektaa harakaa takka haa. Achi deemnarraa. Gad deebii ta'a. La. Achi deemu. Maa utaaltu godhe. Waan hin fedheef. La maali utaal? Waan hin fedheef. Maali bakka hin geenye bakka akkana yaani. Yaa salaam gababbannaan akka Qoy qoy maan narraa fi taati ganamaa galgala bakka hin jirtu olii gad gandara deemaa hunda barbaadduufi. Maan narraa bar anamma silaa nagaa dhufee si fakkaate. Wama ati narraa barbaacha bakka an deemu na jala deemtee na barbaaddu si gaafachuudha dhufe amma. Haa saluma na barbaada. Kottu na tumire. Kottu na tumire gaafa duree. Si tumuun kun. Jaarsa kiyyaa miti ati bakka. Kanaa- Bakka dhalaan jirtu gad deemtee ati achitti gaara naa kaasuu maali ati? Akka sareetti deemtee dhaltuu gisee garte wut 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 yala jettamii? Haa? Ammaali isaan san maali haa akkatti ati yala deemtu san? Ati amma na dhowwa sinni haamte jechuudha. Si dhahuu miti ree? Si dhahuudha horii darsi gubee sitti qaatte ati bada fokkota akka namaa hin fakkaanne. Yaa hakimee gattaa narra. Maal wani nan gattaa'u? Gadi taa'u. Gadi hin taa'u wani hin gattaa'uuf takka illee hin jirtu. Ta amma ati bira dhayxee naan jijjiirte san qofa naa himi. San naa himi. Yalla sin dhagoo jira. Maaloon isii. Maal wani sii muta bira jirtu san kaa? Haa? Habiibatii ta'e? An ila yoo feete. Dhageeffadhu. Inni hoo feete jaama sanuu ciqalee tolfachaa. Eegaa of kabajuu deemi yoo feete. Daa'imootan na bira jirtu sana inumaa hin beeku. Maakama sanuu dhagee jechuudha. Maal jette? Hin beekotti anaa tafuute anaa tafuute ree. Dhageeffadhu kan. Anaa tafuute ree. Dhageeffadhu siima. Inumaa hin beeku namnummaa mucayyoo sanuu fuudhee awwaalee isii tana jedheeti dubbii sirra deebisuu ni danda'a. Afaan Oromoo yoo qabeessu jechuudha. Dhiirummaa qabda haa caaltuunis banni beekti akkaana si baasuufi malee caaltuun sanis ni beekti. Dhageeffadhu. Hayyee. Yoo feete caaltuma sanuu bira dhaqee yaani guyyaa isiin mana jirtu dhufee amansiisee. Isima sanuu yaani waan ati kan duratti irra dalagaa ture isii sanuu ni beektaati. Atummaanuu jechuudha. Kanaafuu caaltuma tanaa amansiisee dubbii kana dhageeffadhu sirra zoorsiseeti akka ati rakkoo kana keessaan baasee gochuu hin danda'an. Haa ati ammaan Yoo tan na haddaduu keessa. Dhageeffadhu si'atamii fi dhageeffadhu. Helaa ati na haddaduu keessa haayaa bareedaa danfa shukkaraa. Dhageeffadhu. Wayi na sodaachifte firra fincaane deem. Wayi bakkaan taa'uu dhabeen. Wayi eessumaan bula. Gachi tabtu na fuudha. Dhageeffadhu sitti hima. Saarkaan lallaatiin kaasee yaa caccallifnaan maaliif goota isaati? Dhageeffadhu. Yaani qadiyaata miti ati naa dabbartu haa. Kan si dabbaru mucayyummaan tunuu anquu an qabu isiitu bakka an kaayee fuudhee bakka isii kan si garsiisu ture. Habiibii akka saanaa tamaaf sittiin himaa dhageeffadhu xarra Dhageeffadhu bakka an dura kaayee ni beekti si garsee jira. Amma isuma sanuu dhaqee qadiyaa san ummata dura mucayyoo bira kaayee wajjin mana seeraa fideeti sirra raggaaseeti. Maallaqa qabaannaan aadi. Dhageeffata. Aadi maallaqa qabaannaan isaa mushkilaan. Dhageeffadhu xarra xarra jettaami. Bakkittoo namni hadaana irraa haati hadaanaan kaameeraa qabdi. Kaameeraa jira habiibii. Hadaanaan kaameeraa qabdi gizee ati mucoo fuutee baafte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota keenya irraan tanas viidiyoo birootiin isinii dhufee jira. Viidiyoon kun kan maaliiti jechuun keessan ooluma. Akkuma beektanii hajjii manaa hin jiru jechuudha. Turteedha. San gubbaadhaan ammas akka yaani askari na barbaadaa jirus numa beektan jechuudha. Na dawwalanii yalaa kaasutti hin jiru arraan tana jechuudha. Sababa sanitti yaani hooni hidhame kophaatti hidhamu waan jiruufiin hajji bakkaan isa dhaqee hin barbaadin hin qabu jechuudha. Bakkaan isa itti dhagee hundanumaan dhaqa jechuudha. Bas bakkaan ani itti beeku duraan hunda ni jijjiirate bootaadha. Bas osumaan barbaadu osumaan bakka hunda goda hunda seenee saahiboota isaa hunda bira dhaqu boodarra itti dawwalee dara aakhir marratti reefumaan tana na lakaasee khalaas dhufuttiin jira. Hummaa takka yaadinii naan jee jechuudha. Taakasitti jechuudha san gubbaadhaan ammaasitti akhbaara addaatiin dhaqee akhbaarri kun kan maaliitu hoo jettanii yaani ana ibidda darbeetti dhalaa bira jira jechuun dhaqee jechuudha. Dhalaa yaani khalaas nyaachiftee obaaftee masruufa isaa waa hunda isaa gartee isii isaas ilmoo isaa saniis jechuudha. Yaani ilmoo isaa san bakka inni kaayetti isatti masruufa kanitti akka inni masruufa godhuufitti ka dandeessuuf jechuudha saniin dhaqee jechuudha. Anin tummaa isii san tamiyee inni kabira galee yaani khalaas ana irraanfate an jaartisaati moo jaartisaatii miti ibiddi na qabatee jira jechuudha dhugaadhaaf maaliif hoo jettanii aniin tun bakka itti deemu mana warra kiyyaatii miti bakka itti deemu jiru mana hidhaate jechuudha. San keessa jaartiin tiyya akkami jiraatti, akkam taati? Yaani inni kun hin yaadatu akkaataa ifiisaatii duraanitti ture, akkamittiin an ibdina qabatee nama meeqa yala kufee, maallaqa meeqatti baasee isa kana hidhaa itti baase. Namni guyyaa tokko beeke hamtuudhaan waliin fadhu jechuudha. Bas inni kun umrii yani taqriiban nusa amataa hojii jiran jechuudha. Taakas ta'e ashuu milxa jechuun qorii waadaati jechuudha. Namni qorii tokko hojii nyaatee waliin darbu waada sanii nama qaba jechuudha. Inni namni alagaa tokkas jechuudha. Fama baala yani nama jaarsaa jaartii jee hojii galee, yani cinqii walii, gammachuu walii beekuuf, yani fama baala kaabashi jechuudha. Taakkas san malee maasis gizee inni dhufee waan takka isan dhiisu isaa ajjeeseetu maal hidhaa san isa sittin daahiyaa seena malee, inni deemee an hidhamee, inni deemee gammachuudhaan deemee dhalaa sanii hojii jiraataa numa hin jirre jechuudha. Maaliif hoo jettanii, anin tun maali? Isin san maali? Yani masalan dambii tamittiin an hidhamu jira, waan inni balleessittiin hidhamu jira. Saniifuu yaa na olchi hidhama nageessaatiin, yaa ammoo intala san irraa fagaataa, ana hidhaarraa nagayaan micoo ilmoo haadhaa deebisee hidhaarraa hojjetattee akkasitti akka namaatti nagayaatti hojjetatte, yookaan ammoo an abbuma fedhee hin beeku. Namni tokko gizeetti akka fedhu dhabe jaan akka feena tahaa jaani beekta. Kalaas an akkaan fedhu waan hin dhabeef jecha akkaan hin feeneen tahaa jechuudha. Har'aan tana numaatu bakkaan dhaqe san hundatti hooniin dhalaa hojii isa qabee, bakka inni jiruttiin ableetti suuqa jeesittiin ablee shaantaa keessatti baadhee deemu jiraan jechuudha. Ammoo umri dheerataa bakka san takkatti bakkaan ani beeku san keessatti takka illee isan agarre jechuudha. Almuhim, waan hundaafuu hedduu takka na aarsee jira hojjechisaatiif wanni natti hojjetamaa jiru hundinuu. Caaltuunis ani malee ijaa gurra hin qabdu, an daqxee nakkaatee jirti. Gizee inni dhufee waan hojjetama asumatti walumaan agarre jechuudha. Waan akkanaatiin godhe jeetu isinittuun himu jechuudha. Bas ammoo akka ija teessaniin agartanii barbaada. Ta'a akkasitti, hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti na faana. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام. هجمت سرعة قبيسان عرفا jirta ma? ها؟ Maal? Eessaan arfaa jirtu? Eessa barbaadda? Eh? Maas galchuu qaba. Akkam maal na galchee, akkam maal na galchee isaati? Haa? Bakka dhufaa jiru maas galchee baate. Eessaa dhufaa jirtan? Gattee achi deemuu irraa. Eessaan gattaa amte, eessaa dhufaa jirta? Eessatti akka lukkuutti bootaa jijjiirachaa deemta? Eessa? Haa? Maan irraa abboo, maan irraa bitan? Waan hin fadhee sira fadha akkam? Gizeen si barbaachisu harka dhuhaa manatti galaan jirtu, akkami siraa taareen? Ati maan irraa barbaaddu na barbaadda? Maal irraa barbaaddaamti dubbii tamaam? Jaartiin tee sababa keetitti ilmoo sii fudhatteeti qadiyyaa naawwatu sax wala sababa keetitti ammaanis isa waa hunda askarii na barbaada. Jaartiin tee na barbaaddi. Ammaan hin balleesse. Haa? Anaan maal godhe tareetama? Wanni ati gootu moo? Hudduu tee qabattee deemtee maxxama deemtee himta. Waa hunda ilmoo tiyyaa, ilmoo anaa fudhate, ilmoon tun tiyyaa. Egaa ilmoo teetiif si dhorkanimi? Amma Abdiirraa qabdaami? Laamii gattaa. Hin taa'u, wanni taa'uuf hin jirtu. Yaa kime achi deemu. Asaba keessatti wanni addabamuuf hin jiru reen. Ganda keessa wuxuwet sababa kanatti ciisee rafutti hin jiru akka namaatti mana kiyya keessa gizeen dhufe yaa'ii, gizeen deemu yaa'ii, leesh kun hundi maaliif? Amma gattaa isin jenne bara afaan Oromoo beektaa? Eessaan gattaasa? Eessa bakkaan gattaa kun? Haa? Asirra gattaa majlisarra. Hin barbaadu ta'u. Halliin barbaada. Haala baay'ee. Eessatti baa halliin barbaada si jechu jira namichaan. Sax walaala? Halli ati barbaaddu maali? Halliin barbaada. Halli maal? Halluma halli. Akka feete gootee waan kana hundarraa cufuu. Bas. Tana waan nama barbaadu. Wanni asirra jiru maal? Qadiyyaa. Qadiyyaa maal? Sababa ilmoo fuute naan jaalatti. Isinis eesii beekaa bakka inni jiru ni beekta. Ilmoo fuute erga sin jedhan, ilmoo bakka fuute deebisuuf kaan illee hin beeku, ilmoo sana agarre. Si fuute. Akkamin arkin isaati, akkamin arkin. Ilmoo ati harkaa qabdu tunoo. Yaani na dha'uudhaan naam jechuudha. Laa, si dha'u si yaamne, si gaafachuuf hin dhufe afaan kee dheeraa kana malee. Ati nagarre, yaani atuu ammaa tana akka jechu jirtu bas sumaa fuudhee jirta atis. Gattaa himee dura minna. Ay sagaaliin gattaa waan. Narra dhaabatee achi gattaa eebbo. Maal hoon gattaa, maal naa goota? Narra gattaa sin jedhe, gattaa akka namaatti nama hojjaase. Hayya. Hojii dhaabattee akka. Nama atiin namami sanii akka namaa sochaasaa. La, sareedhaan hin beeku. Aha, atuuf beekta hayyee. Qoya sama qoy, maan narraa fiitaati ganamaa galgala bakkaan jirtu olii gad gandara deemaa hunda barbaadduufi. Maan narraa bar anamma silaa nagaa dhufeera si fakkaate. Wama ati narraa barbaacha bakka an deemu na jala deemtee na barbaaddu si gaafachuudha dhufe ammaa. Haa, saluma na barbaada. Kot notu mire. Kun. Situmuun kun. Jaarsa kiyyaa miti ati bakka. Bakka dhalaan jirtu deemtee ati achitti gara naa kaasuu maali ati? Akka sareetti deemtee dhaltuu gisee garte wut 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 yala jettamii? Haa? Ammaali isaan san maali haakkatti ati yala deemtu san? Atan mana dhowwa sinni hamte jechuudha. Si dhawuu miti ree? Si dhawuudha horii darsi gubee si xiqqaatte ati bada fokkota akka namaa hin fakkaanne. Yaa kimee gattaa irra. Maal wani nan gattaa'u? Gadi taa'u. Gadi hin taa'u wani gattaa'uuf takka illee hin jirtu. Ta amma ati bira dhayixee naan jijjiirte san qofa naa himi. San naa himi. Yalla sin dhagoo jira. Maaloon isii. Maal wanni sii muta bira jirtu san kaa? Haa? Habiibatii ta'e. An ila yoo feete. Dhageeffadhu. Inni yoo feete jaaba sanuu ciqalee tolfachaa. Eegaa of kabajuu deemi yoo feete. Daa'imoota na bira jirtu sana inumaa hin beeku. Maakama sanuu dhagee jechuudha. Maal jette? Hin beekotti anaa tafuute anaa tafuute ree. Dhageeffadhu kan. Anaa tafuute ree. Dhageeffadhu siima. Inumaa sanuu hin beeku. Namnummaa mucayyoo sanuu fuudhee awwaalee isii tana jedheeti dubbii sirra deebisuu ni danda'a. Afaan Oromoo yoo qabeessu jechuudha. Dhiirummaa qabda haa. Caaltuunis manni beekti akkaana si baasuufi malee caaltuun sanis ni beekti. Dhageeffadhu. Hayyee. Yoo feete caaltuma sanuu bira dhaqee yaani guyyaa isiin mana jirtu dhufee amansiisee isima sanuu yaani waan ati kan duratti irra dalagaa ture isii sanuu beektaati atummaa nu jechuudha. Kanaafuu caaltuma tanaa amansiisee dubbii kana dhageeffadhu sirra zoorsiseeti akka ati rakkoo kana keessaan baasee gochuu hin danda'an. Haa ati ammaan tan na haddaduu keessa. Dhageeffadhu si haddaduu miti dhageeffadhu. Laa ati na haddaduu keessa haayaa bareedaa danfa shukkaraa. Dhageeffadhu. Wayi na sodaachifte firra fincaane deem. Wayi bakkaan taa'u dhabeen. Wayi eessumaan bula. Gachi tamtu na fuudha. Dhageeffadhu sitti hojii. Saarkaan lallaatiin kaasee caccallifna maaliif goota isaati? Yaani qadiyaata mitaati naa dabbartu haa. Kan si dabbaru mucayyummaan tunuu anquu an qabu isiitu bakka an kaayee fuudhee bakka isii kan si garsiisu. Habiibii akka taanaan tamaam sittiin himaa dhageeffadhu Dhageeffadhu bakka an dura kaayee ni beeksisa garsee jira. Amma isuma sanuu dhaqee qadiyaa san ummata dura mucayyoo bira kaayee wajjin mana seeraa fideeti sirra raggaaseeti. Maallaqa qabaannaan aadi. Dhageeffata. Aadi maallaqa qabaannaan isaa mushkilaan. Dhageeffadha xaraqxara jettaami. Bakkittoo namni hadaana irraa haati hadaanaan kaameeraa qabdi. Kaameeraa jira habiibii. Hadaanaan kaameeraa qabdi gizee ati mucoo fuutee baafattus ni mul'ata. Awwal shar sax wala la. Shaaraan san guututti ka kaameeraa hin qabne hin jirtu ka gizee as. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu xaraqxara gizee ati achii baaftus ni mul'ata. Gizee ati dhokastus hoo kaameeraa as baasi jeen namaan. Hiji. أما أنت سخني لك خسن ناس باسا. كذا أنا برد كزمان. لا نبى زماني أنت ما كنا بودا وهذه. إن باون جن نبى نبى. قالوا كأن قد. كأن قد شارع سخ كاميرا كم نجرا. رمضان ترى إسمه مسا تجيب. إسمه مسا أسرت قالوا كاميرا نقرسي جلال. أنا كنا نبى الدنيا بس حتى يسانو نبي. كاميرا نقرسي بود كاميرا بودا تجيب كاميرا بودا نجي جرا ولي قال راح سيسيتي. Dhageeffadhu gaa waan ila ati takka umurii tantee guutummaa hidhaatti shamsu goosuu danda'a. Yoo malee yoo dhageeffadhu yoo malee yoo waan asiin jedhu haadir yaa Sayyidii. Ati immoo. Ala dhageeffadhu gaa. Saree alaati yaa Sayyidii juuni. Dhageeffadhu. Bada kabaallaa deddeemu. Dhageeffadhu waa ati barbaadde hunda tolee. Jettee akka waa an godhi siin jedhu gootee waa hin godhi siin jedhu yoo godhuu baatte malee. Hayyee beekama haa jedhu. Dhageeffadhu gaa. Yookaan akka ila himannaan kun guutuu mataa hanga irra deebiiti umrii guutuu akkas mana hidhaatee maal si godhuu danda'a. Adi godhi. Si gabaabaa yookaan ammoo. Godhi godhi wanti na haddadduuf hin jirtu bar hin godhattee deemii godhire hin sodaatin. Yoo kun hundi narratti raawwatin jette dhageeffadhu. Laanjuu. Dhageeffadhu yoo kun hundi narra raawwatinii ka jettu taate bakka an deemu na faana deemuu dhiisuu silkii narra dawwaluu dhiisuu abbaa fedhe olii yoo an dubartii fedhe olii yoo an deeme tun eenyu tun maaliidha tun maal kan keeti tun kana kan keeti jechuu dhiisuu. Yaani dhalaadha hojii deemtaati deemtee gaana kee kaafta ana immoo taa'eetuma yaa habiibii kiyya tolchite baxaaniyaa sii fiduu takka makaddaa sii fiduu haa. Siin jaame. Dhalaadha hojii deemuun sammuu kee na ajaja malee ajaja kee. Laa laa akkas jeetti. An takka irraa na ajajee beektu. Eenyu malee. Of sammuu kee of ajaja malee. Sammuu qabdaa kaseefaa jechuudha. Kama qabu sanii fayyadameeti of ajaja malee takka dhalaan ol ka'ii gattaa'e gabbii akka dhaqi maarree naan jettee hin beektu. Si ta'a akka asiin jedhu kun haala wasaala jiraatu. Akka asiin jedhu kun siin ta'uu. Wanti takka naan ta'u mee maal na gootu. Akkasii miree. Akkasii miree. Si jechaan oliin daafkicha ati deemtee sax walaala deem gaarii isii bira kaasi gizee isiinis kokolsan si adiite deemte ta birootti dabarta. Akkasuma. Atisuma beekte asaa sanati. Rakkoon qabu mirga kiisu. Mirga maal isaa? Tanaa taate hojii. Mirgaa miti bitaatti qabdooti. Tanaa taate hojii jiraadhe tanaan taa'e biraa deemuun fedha kiyya rakkoon qabu. Duuba akkas jennaan maali kan hirree. Ulaagaa sin jedhan guutteerta. Ulaagaa tam kamnarraa qabdati. La na gubbarratti lallaaluun aadiidha. Bas ammoo na hiikuun aadii miti. Mi? Lallaaluun kaaniin kun baraa afurii fuudhuu mirga akka Akka afurii fuudhuu mirga qabdu narratti arga. Fuudhuu feenaan hiik na. Sirra deemee akkas fuute san fidattee caaltuu hojjeteessa. Isiidha malee taa'ee ani waa hundarra sii hayyamtu fuudharrattis anaan nama hayyamtu tamaam. Siikuu fedhaan maallaqa sin jedhan. Maallaqa barbaadu hin jirtu haa deemee ashamman tana qabiyyaan zinaatiin hon seenuun hin danda'a bara. Zina dalagaa zaaniidha jedhee honni namanta sidhe hin danda'u. Waraqaa ni qabadda. Waraqaa ni qaba qabaatte. Yeessala hundarraa ni haa qabdaati. Dhageeffadhu. Tamaata nama haraama dalgu jettee na hiisifte tana kijibdee dhattee waan hin taane himattee waraqaa yoo asii baase namni nama ana musii. Waraqaa maali as baafte? Namni kan hikaa. Waraqaa maali as baaftaati? Kan hikaa. Kan haa maali? Nikaa godhe. Ta'eenyu ni haa godhatte. Namitti waliin jiru sun. Tami na himatti ati ni haa godhatte tun tami haa tami ati. Ati quuftee mi? Quufee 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 tami namitti ati ni haa godhatte tun. Laa quuftee mi jedhe. Quufee maal fidda? Ani ela kaballaa jidaaraa sin buusa. Jiika attana qofa beektaa bartan moo qofa beektaa harakaata kaa achi deemnarraa. Gaddeebii ta'a. La. Achi deemu. Maa utaalta godhe. Waan hin fedheef. La maal utaal? Waan hin fedheef. Maali bakka hin geenye bakka akkana yaani. Yaa salam gabaabannaan akka xaraqa haa. Yaa salam dhayree dhayree sodaatiin hin addicha. Har'a booda dhageeffadhu. Deem kabaalla. Har'a booda bakka an jiru dhuftee waan akkanaati. Niin dhufa niin dhufa niin dhufa niin dhufa niin dhufa. Gattaa Hin taa'u. waan akkanaati waan akkasiiti waan akkanaa barbaadu maarree kana kana naan jechuu mirga qaba. La bakka ati deemtuu miti jee hafuura akka fudhattuu si dhorkan. Akkasii miti wala garraa. Wala garraa meessatti wala garraa haa hin deemtu karaa tokko ha deemtu hin jirtu as deema. Eessa deemtaa? Nafaan deemtee harkaan hin qabne. Siin qaba. Siin qaba. Siin qaba. Adaa kana yaani amma booda bakka an dhaqe na duuba deemtee naan si gumattee. Asiin fannisaa osoo deemuu miti. Mamaa ajaa'iba. Akkuma gartan egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya waa inni haasoof dhageessanii jirtan jechuudha. Waa inni goggodhatus agartanii numaatu inni deebi'ee wanni inni ji'u fuudheetiin jira waraqaan haatiin qabaa gizeenan qadiyyaa zinaatiinis hidhaa gizeenan jeen hooti dhalaa yala deddeemuu dhiisuu baannaan akkasittiin siidha gizeenan jeen mumkin dhalummaati zinaa hojii dalagaa jettu kanaa hooni kaarra qabaadhee situ hidhamaa naan jechuu jira jechuudha. San qofaa miti ammasis micoo hoo deebisuu baatte mushkilaa si godhennaan mushkilaa miti waan feete godhii an waan hundumaa deebii caaltus itti himeetiin akka isin hayyamtu godhee akka mataa seentu haatti waswaasee ilmuma tanaa isii quba qabaa bakka isin keessa isumaa beekaa ilaamaan tanaas si kijibdi malee ilmoon isii bira jirti jeehitiin dubbisi garagalchee akka ati umrii tee guutuu hidhamtuun si godha je'ee jira jechuudha. Alhamdulillah baguma rabbiin na beessee kaameraa hiyyaas kaayadhee afaanii rabbiin baguma afaanii naa baaseen jaa jechuudha. Haasawuma inni nuu qadiyyaa tana sitti jijjiiree akka ati sittiin daahiyaa seentuun si godha gizee inni jiru jechuudha. Dubbii tana si garagalchee dhugumaan akka ati fuute godhaa gizee inni jiru san bagaa waraabbadheen isiniin jaa. Hoo caaltuun ammaan tana viidiyoo bakka inni akkas jiru san irraa muree agarsiisee jechuudha. Hoo isin kan dhugaa sahuu baatu taate san isin beeka. Fuudhee kaameeraa viidiyoo tanaas deemee mahkamatti achi garichee agarsiisee kunoo anaa miti namichi akkana akkanatti waa hundaaf sirratti hin deebisaa hoo ati kabajaa godhuu baattee je'ee kan haddatu jira. Ani ilmoo tana guutuu quban qabu isillee qubuma qabdi. Bas ammoo akkaan an hidhamuu fadhan je'eetiin an wanna kana agarsiisa jechuudha. Inshallah isinis du'aa naa godhaa jechuudha akka haqni xiyya addunyaa irratti beekamu jechuudha. Inni maali jecha hidhaan biyya namaa hamtuudha. Fiiduu takkitti tana ta'ammaan tana waraabbadha irraan tana waraabbadhe afaan saarraa jechuudha. Tanumaayituu hidhaa tanarraa na hochi na baase jechuudha. Alhamdulillah. Boru fiidoo tana mureetiin deemee agarsiisee kunoo kana akkanatti namichi kunoo ilmoo deebisee naaniini ilmoo hin deebisuu yookaan ati kabajaa godhattee bakkaan deemuu baannaan fuudheetiin dubbii tana guutuu sirra jijjiiranaan je'eetiin agarsiisee jechuudha. Akiid mahkamaan waan ijisii agartee shaahiddi malee jechoota namaatiin hedduu hin deemtu jechuudha. Taakasiitii fiidiyoodha wanni kuni sagalee qofan taane ni amanan dhibbarraa dhibbatti caaltuunis hijiba akkanarra keesses. Itti haa qabamte jechuudha. Taakasii hordoftoota kabajamtoota kiyya, isinis du'aa naa godhaadha. Namicha kanaanis na hiiki yennaaninis na hiikuu dide jechuudha. Kanumaan irraa itti bahu dhabe. Isinummaa mee halliin hoo jiraatte, hallii takka mee naa comment jala naa katabaadhaan isin halli jechuun kiyya, yaani furmaata jechuu kiyya, furmaata takka hoo kanaa qabdan taate furmaata keessan comment jalatti naa katabaadhaan isinin jaa. Waanuma hundaafuu warraan tana kun qophiin ta'isaa kanaaf fakkaatti, isin du'aa naa godha. Waanuma hundaafuu numaatu namichi bakkaan hin deemnu yelan deeminii narraa uummata kan qabdu maarree jee waan hedduu haasa'e jechuudha. San gubbaadhaanis Allahumma salli sallim alee ana ammoo amma eegan viidiyoo takkatti tana harka dhahulii, yaani akka nama hidhaarraa bilisa bahee agartanii akkasitti ni filaala jechuudha. Bakka inni dhaqee miti, bakka inni itti hafuura baafate takka ilaana fuun isin jaa. Taakasitti hordoftoota kiyya, kabajamtoota kiyya, galatoomaadhaan isin jaan gaduma viidiyoo keenyaatti nu daawwachuu keessanii fi hanga viidiyoo birootti walitti deebinuun nagannaa tura.